أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، اتقوا الله تعالى وأطيعوه. اتقوا الله تعالى فإن تقواه منجيات من كل كرب. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس، اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أبليا إسلاما ربي خيسا صدادا ولي قال أمري خيسني خيست لبو تيسن خيست ilmaan keessan keessatti, qabeenya keessan keessatti, Rabbii keessan sodaadha. فإن الثبات على الدين مطلب كل مسلم. Wanni namni Rabbitti amane barbaadu, wanni namni Rabbitti amane kajeelu, wanni namni Rabbitti amane tattaaffii taasisu diini irratti sabatuudha, diini irratti ragga'uudha. Zamana fitinaan heddummaatti, wanni diini irra nama gargaaru dhabamte, wanni dhagayanii fi wanni argan waan qalbii namaa rooraasu taate, qalbii sabaata dhoorku taate, fitinaa waan lubbuun jaalattu, fitinaa shakkii, fitinaa diin amantiin wannummaan beekan namarra wal fakkaatu, yeroo zamana kanaa keessa jiran wanni namni muslimaa xiyyeeffatee dalaguu qabu diin irra sabatuun. Kana wanni barbaachisu, wanni nabiin keenya hojjetan kana ture. Namni tokkollee nuu ruuhii isaa amanuu qabu, Rabbii isaa waywaatuu qaba, akka Rabbi najaa isa baasu, akka Rabbi diin irra isa sabachiisu, akka Rabbiin akkaataa amma jiru kanarratti fuula Rabbii deemuu danda'u. Sabaata kadhachuun, diin irratti itituun waan namni Rabbitti amane hundi barbaadu ture. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Yaa muqallibal quluub, thabbit qalbii alaa diinik. Yaa musarrifal quluub, sarrif qalbii alaa xaa'atik." Yeroo baay'ee irra hedduun kadhaa Nabii sallallahu alaihi wasallam jecha kana ture jedha: "Yaa Rabbii qalbii namaa gara gaggalchu, qalbii tiyya diin irratti naa sabachiisi" jedhan. Yeroo hedduu itti deddeebi'an. Warri Nabii gaafatanii sallallahu alaihi wasallam, "Maaliif jecha kana deddeebiftanii?" jedhaniin. Du'aayirree heddumaa jira, ka du'aayii nama barsiisee isini, "Maaliif jecha kana deddeebiftanii?" jedhaniin. Bar qalbiin tun quba Rabbii lama jiddu jirti, qajeelchuu fi jallisulleen isa biran laaftu. Tanaafin akka Rabbi qalbii tiyya naa sabachiisu kadhadha jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Kanuma sodaa imaana isaanirraa hin qabne, ka ufiifuu imaana fidanii ummatan dhufan, ka Rabbiin dilii dabree fi dhuftellee si araarame je, ka booddee ufirraa shakkii hin qabne, fuula isaanii dura shakkii hin qabne nu barsiisuudhaaf, akka ummanni akkana jedhanii Rabbii ufin waywaatan barsiisuudhaaf akkana kadhatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diin irratti ragga'uun, diin irratti sabatuun waan nabiin keenya barbaadaa ture irraayi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Gabroonni Rabbi akkana jedhanii Rabbi ufii kadhatan: "Yaa Rabbi, yaa Gooyta, eega lubbuu teenya nu qajeelchite, yaa Rabbi nun jallisin." Akkana jedhanii Rabbi waywaatan. Nama hedduu mucucaatee beek, nama hedduu dogoggoree beek, Rabbillee namatti hin fedhini, nama hedduu sarara gallakkisee beek, nama hedduutu bililee gubbaa jiraa beek, nama hedduutu akka baabura hadiidarraa baheetti kararraa bahee beek. Yeroo tana keeysatti du'aayin tun nama hundarra anaa fi si irra barbaachifti. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. تعرض الفتن على القلوب جاء النبي صلى الله عليه وسلم. فتنان تريقلت، فتنان روحي نما تنر فدمت نمو كرمت روحي نما وانو هقتك. وبلوناهم بالحسنات والسيئات. Yeroo garii qananiidhaan mokkoroman, nagayaan mokkoroman, tasgabbiin mokkoroman, fayyaan mokkoroman, qabeenyaan mokkoroman, yeroo garii dhabaan mokkoroman. Dhukkubaan mokkoraman, sodaan mokkoraman, tasgabbii dhabuun mokkoraman. Lachuu keessa mokkoraa jira. Wabalawnaahum bilhasanaati wasayyi'aat. Guyyaa toltuun si mokkorus akka galatoonfattu si laala. Guyyaa hamtuun si mokkorus akka sabbartu si laala. Namni Rabbitti amane yeruma hundaa'u waa lama jidduu jira. Yeroo takka fatanaa duniyaati, duniyaa gubbaa waan jiruun mokkoraatu jira. Mokkoraa sabriin bira dabra, obsaan bira dabra, ciniinnatee dabra. Yeroo takka argata, fayyaadha, nagaya, gammachuudha. Gammachuu shukriin bira dabra. Osoo hin boonne, osoo hin baxraanne, osoo daangaan dabarre Rabbii isaa galatoonfatuudhaan bira dabra. Waa lamaan kanaan Rabbi gabbarra. Yeroo bal'oodha Rabbii keenya galatoonfanna. Waan Rabbi nurraa eegamu goona. Akka Rabbi ni'imaa san nurra tursiisu Rabbi galatoonfanna. Kanaani ibaadaan. Yeroo gaddaa, yeroo rakkoo Rabbi rakkoo jalaa nu haa baasu obsaa fi sabriidhani ceyan. Gofla kana lamaanini namni Rabbitti amane bararuu danda'a jechuudha. Mu'mintoonni warri Rabbitti amanan yeroo rakkoon, yeroo hattaa lola, duula, aduwwii wajji wal qunnamanillee Rabbanaa afriq alaynaa sabran wa thabbit aqdaamanaa wansurnaa ala alqawmi alkaafiriin. Ufirratti hin irkatan, jaynummaa ufirratti hin irkatan, qophii ufirratti hin irkatan, Rabbi kadhatan. Yaa Rabbi sabrii nurra dhangalaas, hirpha keenya lafan nu dhaabi. Akka baqannu nun godhin, akka rooraanu nun godhin, akka dheeysinu nun godhin, hirpha lafa gad nu dhaabi jedhan. Yaa Rabbi nuu tumsi jedhanii Rabbi waywaatan. Diin irra sabatuun waan namni hundi Rabbi isaa itti waywaatuu qabu. Rabbi isaa kadhatuu qabu. Namni diin irra dalaguun, kheyri irratti cichuun, waan Rabbi nama ajaje hujitti hiikuun, walaw annahum fa'aluu maa yu'aduuna bihi lakaana kheyran lahum wa ashadda tathbiitaa. Guyyaan hirphi lafa gad nama dhaabbatu, fitinaan nama rooraasuu hin dandeenye, arganni nama hin rooraafne, fayyaan nama hin rooraafne, dhukkubni nama hin rooraafne, sodaan nama hin rooraafne, hirpha lafa dhaabuu dandayan hogga sarara Rabbiin nuu taraare irra deemne qofa. Walaw annahum fa'aluu maa yu'aduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiitaa. Kuni waan nuti irratti hojjennee hirpha lafa dhaabnu. Yaa Shaddaad jedhaniin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaa Shaddaad qul haadhihi alkalimaat Allahumma inni as'aluka thabaata fil amri wal aziimata ala rushd. Yaa Shaddaad akkana jii kadhadhu jedhaniin. Sahaabii kana gorsan, isa keessan dhaamsa nuu godhan. Yaa Shaddaad Rabbii kee kadhadhu. Qul Allahumma inni as'aluka thabaata fil amr wal aziimata ala rushd. Yaa Rabbi sin kadhadha. Yaa Allah diin irratti sabatuu si kadhadha. Amrii sirraa qeeballe tana, ta nabiyyiin kee nuttiin dhufe tana, tanarratti akka raggaanu, tanarratti akka sabannu si kadhanna ji'i Rabbi kadhadhu je'ee sahaabii kana barsiise. Sabaanni nama hundaaf barbaachisaadha. Namni diin irra ragga'uu qaba. Namni aqiida irra sabatu qaba. Islaamummaa irra sabatu qaba. Waan ibaadaa itti ajajame irra sabatu qaba. Salaata irratti ragga'uu qaba. Salaata irra tiiffatuu qaba. Haafizuu ala salawaat wassalaatil wusxaa waquumuu lillaahi qaanitiin. Salaata irratti eeggatuu qaba. Ibaada irratti eeggatu qaba. Diinii irratti tiiffatu qaba. Istiqaamaa qabaatu qaba. Sahaabiin tokko Jariir binu Abdillaah Nabii Muhammad gaafatan sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbi, qul lii fil islaami qawlan laa as'alu anhu ahadan ghayrak. Qaala qul aamantu billaah thumma istaqim jedhaniin. Yaa ergamaa Rabbii jecha gabaabaa wahii naa dhaama. Jecha ifaa ta'e kan inni isin booda nama biroollee gaafatuu nan barbaachifne. Naa dhaamaa jedhanii nabi gaafate sahaabiin kun. Qul aamantu billaahi thumma istaqim jedhaniin. Rabbitti amane jii karaa kanarratti ragga'i jedhaniin. Eega Rabbii keetirraa amante karaa kanarra sabadhu. Waan itti ajajamte hojjetuudhaan waan irraa dhoorgamte irraa dhoorgamuudhaan karaa kanarratti qax ji'ii deemi jedhaniin. Wastaqim kamaa umirta waman taaba ma'ak walaa taxghaw. Karaa kanarratti sabadhu ititii ragga'i atii fi namni si wajjiin karaa kana qabatelleen haa sabatanii walaa taxghaw daangaan dabrinaa jedhan. Daangaa Rabbiin kaaye hin dabrinaa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hadda huduuda daangaa godhe waa hundattu daangaa Rabbii san hin dabrinaa. Rabbiin farada faraa'ida falaa ta'taduuhaa. Fardii hedduu nurra dirqama taasise. Waan Rabbiin isin irratti taakkeessan falaa tudayyi'uuhaa, hin ergarinaa. Istiqaamaa jechuun kana. Nabi alayhi salaatu wassalaam shayyabatnii huudun wa akhwaatuhaa jedhan Nabi sallallahu alayhi wasallam. Hogga Rabbi aayaata kanaan wastaqim kamaa umirta, akka ajajni na biraa sitti kennametti karaa kanarra cichi irra ragga'i yoggaa jedhan, osoo waan kana olii gad qabee yaaduu arriin natti baate jedhan Nabiin keenya sallallahu alayhi wasallam. In yaachise. Akka ajajamtetti hojjedhuu dubbii ulfaataa beek. Akka ajajni si kennametti kan idaane kan hirrifne guutii akkas irratti hojjedhu jechuun ajaja cimaadhaa beek. Osoo waan kana olii gad qabu akkamittin hujitti hiika ju'u arriin natti baate jedhan Nabiin keenya sallallahu alayhi wasallam. Obboleeyyan Islaamaa, diin irra sabadha. Islaamumma irratti sabadha. Waan itti ajajamnetti hojjechu irra sabadha. Islaamummaa jaalanne tana, ta afaanillee lallabanne tana hujiin mul'isuun dirqama ta'a. Diini jechuun, Islaamummaa jechuun hujiidha. Wal asri innal insaana lafii khusr illa alladhiina aamanuu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr. Hujiin jiraachu qaba. Lallabatuu afaanii qofaami. Afaanin dubbachuu qofaami. Qalbilleen amanuu qofaami. Qalbilleen amanuu qofaami. Hujiin mul'atuun dirqama ta'a. Jireenyi diinii hogga itti dalagan qofa. Dhabamuun isaa itti dalaguu dhiisuudha. Waan Rabbi irraa ajajni nu kenname dirqama akka dirqamatti, sunnallee akka sunnatti, waan ittiin Rabbi ittiin dhiyaatuu qabnu hojjannee waan Rabbi irraa nu fageessu irraa fagaachuun diin irra sabatu irraa tokko. Kaayoodha. Kaayoo Rabbal Aalamiinaati subhaanahu wa ta'aala. Nabi alayhi salaatu wassalaam kaana amaluhu diima. Idhaa amila amalan daawama alayhaa. Hujii takka wayta hojjatan Nabiin itti fufan sallallahu alayhi wasallam. Hujii addan muran. Waan hojjatan addan muran. Hujii itti fufuun kaana ahabbul a'maali ilayhi adwamuhaa. Hujiirra waan namni walit dhaabee itti fufeetu, waan itti fufiinsa qabuutu gama Rabbiiti fi gama ergamaa Rabbillee jaalata. Diinii irratti sabadha. Maatiidhaan sabadha. Ilmaaniin sabadha. Ilmaaniin ragga'a, maatiin ragga'a, akhlaaqaa fi adabaa fi naamusa Islaama irra sabbara. Yeroo gabaabduu beeki duniyaan. Namni har'a dachiin bal'atteef boru dachiin itti rakkatte. Namni har'a dachiin ufir dhiphisaa deeme, haga danda'ametti ofirraa dhiphisaa deeme, boru bal'ataa fi beek. Namni har'a akka fedhe deeme boru galti dhibdii beek. Karaa irra deeman ha galti nama dhibdi. Bal yuriidu al-insaanu liyafjura amaama. Fuula dura ufii balleessuu namni aqlii qabu fuula isaa dura balleessuu hin barbaadu. Karaa itti achi deemu hin balleessu. Bakka oolan irra bakka bulan wayya jette lammiitti. Bakka oolte bakka fedhellee namni ooluu danda'a. Karaa kanarrallee deddeemaa ooluu dandeessa. Laakiin bakki bulan bakka argan buluun hin taatu. Namni fuula ufii dura balleessaa hin deemu. Karaa itti achi deemu balleessaa hin deemu. Karaa tolchaa deema. Namni karaa balleessaa hin deemu, karaa tolchaa deema. Karaa jaalannus jibbinus gama fuula Rabbii achi deemnu kana guyyuu deemsi keenya gamas dhihaataa deemu. Lakkuma bulluun, lakkuma teenyuun gama kana dhihaataa deemnu kana gama kana balleessaa deemuun gaarii miti. Nama tokko ka ganda lachuttuu milkaawe, haga Rabbi isa dandeessetti jiruu tanarratti, hanga Rabbi isa dandeesse, laa yukallifullaahu nafsan illaa wus'ahaa, waan danda'uun dhaabbatee fuulli durrisaa milkii ta'uu barbaachisa. Kana ta'uuf kaayoo irratti sabatuun dirqama. Diin irra sabatuun dirqama. Ibaada irra sabatuun dirqama. Naamusaa fi adaba irra sabatuun dirqama. Maatiin wal qabattee raggaatee sabatuun dirqama. Waanni kun hundi fitinaan dachii guutte ta adda addaa waan qalbii namaa rooraasu, waan aqiidaa namaa rooraasu, waan amantii namaa rooraasu, waan maatii namaa jeequ, waan wajji jireenya jeequ, lakkuma bulee ooluun namni waan qara'uu fi waan argu hunda itti deemaa deema. Aqlii bitatanii sabaata godhanii uf moggaa laalaa deemuun dirqama nama Rabbitti amaneeti. Aquulu maa tasma'uun wa astaghfirullaha lii wa lakum ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى وأطيعوه، فإن طاعته أقوم وأقوى، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واحذروا أسباب سخط الجبار، فإن أجسامكم على النار لا تقوى. أمة الإسلام، obboleeyyan islaamaa, yoo maal dalagee namni tokko, yoo akkam tahe karaa irra jiru kanarratti sabatuu danda'a? Maalitti gargaarsifata? Maaltu nu gargaara? Diin kanarratti akka sabannu maali wanni itti gargaarsifannu? Darajaa duratti gabrichi gama rabbii isaa deebi'u, gama rabbii isaa waywaatu, rabbii isaa kadhatu, akka warri amma nu dura dabre ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Yaa rabbii keenya, eega nu qajeelchitee nun jallisin jedhanii waywaatan. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك jaan. Rabbii keetitu waywaad, rabbii kan kee kadhadhu, gizee hunda rabbi dura harka qabadhu, akka rabbi si sabachiisu, akka rabbi si raggaasisu, akka rabbi karaa kanarra si cimsu. Gizee hunda rabbii kan kee dura harka qabadhu. Waan karaa kanarratti nama gargaarurraa qur'aana qara'uun, hiikkaa isaa dubbisuun, lafzii isaa qara'uun waan sabaata namaa fidurraa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nabii keenya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam qur'aana wanni sirratti buufneef لنثبت كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. Qur'aanni waan qalbii namaa sabachiisurraa. Qur'aanni ruuhiidhaaf dawaan. Qur'aanni شفاء لما في الصدور, waan qalbii qoma namaa keessa jiruuf dawaan, shakkii fi rakkoo fi waswaasa qalbii namaa keessa jiruuf dawaan. Qur'aana qara'uun waan karaa rabbirra nama sabachiisurraa. Dhaggeeffatuun, yeroo dadhaban dhaggeeffatuun, yookaan karaa deeman illee sagaleen ati makiinaa ta'e keessaa dhageessu sagalee qur'aanaa ta'uun, yeroo bana argatte immoo qur'aana rabbii bantee qara'uun kalaama rabbiiti subhaanahu wa ta'ala. طرفه بأيديكم وطرفه بيد الله akkana jedhan duuba. Haada rabbii حبل الله المتين, haada rabbii hacinnan qabne, qacceen takka harka keessan jirtu, qacceen takka harka rabbii jirtu jechuudha. Namni haada kanan rarra'ee, haada qacceen takka harka rabbii jirtutti namni rarra'ee haadan cinne, فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها, haada cinnan qabne ka sodaan qabne qabate jechuudha. Qur'aanatti rarra'a, qur'aana qara'a, hamma rabbi isin dandeessise suuraa gaggabaabduu tana hiikkaa siidhaa dhaggeeffadhaa, baradhaa. Bantee taa'uu dadhabdullee dhaggeeffatee barachuu dadhabdu, hanguma juuzii ammaa kattiin salaannu kana ergaan isa keessa jirtu maal akka taate laaluun waan qalbii namaa sabachiisurraa. Ibaadarratti jabaatuun, ibaadarratti eeggachuun, gabrichi dirqama rabbiin salaata shanan irra kaaye yeroo isaa tiisuun, yoo rabbi isa dandeesse masgidatti fidatee salaatuun waan nama sabachiisurraa ijaniin. Salaanni ifaadha, salaanni nuura, salaanni khayri, salaanni milkiidha, salaanni, yaa subhaanallah, irra guddaan ni'maa rabbiin gabrichaa kenne salaata yoo jedhan ni bala. Nabi sallallahu alaihi wasallam أرأيتم لو أن نهرا جار على باب أحدكم, laga tokko ka hulaa nama keessa nama tokko hulaa isaa dura yaa'u, bishaan guddaa hulaa dura yaa'u, guyyatti hoggu shan namtichi kun bishaan kana dhiqatu, guyyatti yeroo shan dhiqatu, wasakni irratti ni hafaa jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Irratti ni hafu jedhan sahaabaan. وذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا. Akki amma fakkeessine kun akka salaata shananiiti ka rabbiin sababaasaa dilii gabrootarraa dhiquu jedhan. Salaata irratti cichuun, ibaadaa rabbi irratti cichuun, kheyrii dalaguun, hamma dandametti kheyrii hojjetuun, صنائع المعروف تقي مصارع السوء, waan gaarii hojjetuun, waan bareedduu rabbi jaalatu ta namni jaalatu hojjetuun kufiinsa akka malee nama eewalti jedha nabi sallallahu alaihi wasallam. Atiin tola ooltu, atiin kheyrii dalaytu, abadan kufiinsa akka malee kuftu. Rabbiin kufiinsa akka malee kufne. Si laga jedhaniin. Kheyrii irratti dalaguun, xaa'aa jala, ma'siyarraa fagaatuun, dilirraa uf eeguun waan mucuca nama dhoorgurraayi. Irra guddaan waan duniyaa tanarra nama mucaachisu akka diliidhaan jiru, akka Rabbitti yakka dalaguudhaan jiru. Wanni mucuca nama fidu, diinirra sabatuu nama dhoorku, mucuca nama fidu, dilii gabrichi guyyarraa guyyatti dilaawutu booddee deemtee karaa hamaa nama oofti. Kallaa bal raana alaa quluubihim akka Qur'aanni jedhe. Fitinaan ma'siyaan namni dalagu, hogga namni ma'siyaa takka dalage, qabxii takkaatu qalbii namaa kanaan tuqamaa jedhan, qabxii gurraattiidha. Ma'siyaa yogga dalagan qabxii tanaa tuqama. Onnee namaa. Lakkuma namtichi ma'siyaa dalaguun wanni tun bal'ataa deemti. Lakkuma deemten onnee tana hagooyti jechuudha. San booda namtichi laa ya'rifu ma'ruufan walaa yunkiru munkaran illaa maa ushriba min hawaa. Toltullee hin beeku, badii baditti hin beeku, toltuu toltutti hin beeku, waan takkitti itti xiyyeeffate san qofa malee jedha. Li'annahu qalbiin waa beeytu, ta waa agartu sun waan hagoogamteef gabrichi kun bakka jiru hin beeku jedha. Wanni akka ma'siyatti qalbii namaa miidhu hin jiru. Akka summiin qaama namaa miitu. Summiin qaama namaa miitu, yoo ruuhii namaa balleessitu, duniyarraa nama galchitutti, ma'siyaan ruuhii namaa balleessiti jedhan. Summii nama dhugeetti qabadhu jedhan. Summiin xiqqoon qabdu beek. Xiqqoo yoo har'a dhuydellee, boru xiqqeessitee dhuydellee, iftaan xiqqeessitee dhuydellee, gara boodaa suma ajjeefti. Bakka takka yoo dhuydellee ni duuti. Ma'siyaan akkana. Xiqqoo xiqqoon ruuhii namaa ajjeefti. Xiqqoo xiqqoon ruuhii namaa ajjeefti. Darajaa ruuhiin badii fi toltuun isii biraan wal qixa taatu geessi. Ma'siyarraa fagaatuun waan karaa kanarratti nama sabachiisurraayi. Suhbatu saalihiin, yeroo jiruu tana keessatti waa saahibtu. Namni waa kophaan jiraatu. Namni namaa wajji jiraata. Namaaf jiraataa, namaa wajji jiraata. Nama wajji jiraatu yoo laallatuu baate, ka ol deemu ka gad deemu hunda wajjin jiraadha jeetti, saahiba hamaa mudatta. Saahibni hamaan dhukkuba qalbiiti jedhan. Kana ka sabaata nama dhoorku. Saahiba hamaan kheyrii dalaydu hamilee sitti hin goone, badii dalaydu irraa sin gorsine, yoo yaadatte hamilee siin goone, yoo dagatte sin yaadachiifne, cufti nama sharritti nama ajajuu hujii isaatiin, afaan isaatiin, adeemsa isaatiin, ilaalcha isaatiin saahiba hamaadha. Obboleessa kee ta'us, ilma adeera keetii ta'us. Kanarraa uf tiysuun waan najaa nama baasurraayi. Namoota ruuhiin isaanii wayyaadhaa, namoota Rabbi rahmata isaanii godhe, ka ruuhiin isaanii islaamummaa wajji wali hidhaa, ka ruuhiin isaa masgiida wajji wali hidhaa, ka ruuhiin isaa kheyrii wajji walitti hidhaa, dubbatu kheyrii dubbatu, taa'u kheyriif taa'u, deemu kheyriif deemu, namoota akkanaa saahibuun karaa kheyrii irratti nama sabachiisa, karaa kheyrii nama gargaara. Nabi akki jedhan sallallahu alaihi wasallam: nami nama hamaa saahibuu fi nami nama gaarii saahibu akka nama buufaa afuufu fi akka nama waan urgaa'u gurguruuti jedhan. Namni buufaa afuufu kun ibidda sibiila tumu, gizee hunda ibidda afuufu kun, wanni ati bakka sanii gartu yoo waa huccuu si guba ibiddi sun, yoo waa shurufkaa hamtuu, foolee hamtuu bakka sanii gartaa jedhan. Foolee sibiilaa jira, ibiddaa jira, wanni urgaa'u bakka kanan jiru. Waa lamaan achii galta jedhan. Waa lamaan bakka kanaa galta nama buufaa afuufu bira guyyuu yoo ta'e: takkaa huccuun si gubata, takkaa shurufkaa hamtuu huccuu teetirrattuu uffata keetirra maxxantee hoggaa achii gabbaatellee sirraa dhagayamtuutu sitti argamaa jedhan. Namni waan urgaa'u gurguru, waan urgaa'u bakka sii yoo dhufte, yoo maallaqa qabaatte ni bitatta wanni kun yoo si urgaa'u. Yoo waa saahibni kee kun mee hodhu, wanni kun shittoon tun hedduu bareedduudha, guyyaa dhufu atuunuma bitta, arra hodhuu laali jee yoo waa si kenna. Yoo kana hundallee dhabde immoo foolee bareedduu naannawa sanii agarta jechuudha. Idan saahibni as-saahib saahib jedhaniin. Saahibni nama harkisa jedhaniin. Namni lama yoo waliin dhufe tokkumaa harkisa. Abadan shakkiin godhin. Takkaa sumaa harkisa, takkaa isaa si harkisa. Yoo dhiira taate sii as harkisa, yoo darratte immoo sirra dhiira ta'e isaatu gama ofii si harkisa. Nama kheyrii saahibuun waan diin irratti gad nama dhaaburraayi. Eenyu wajji jiraadhaa, eenyuun saahibaa, eenyu wajji taa'aa laallatuu barbaachisa. Hedduu namni sababaa saahibaa sarara gad lakkise. Hedduu namni sababaa saahibaa hamaadhaa dogoggore. Hedduu namni sababaa saahibaa hamaa mucucaate. Hedduu namni sababaa saahiba gaarii milkaawe. Duniyatti illee karaa bareedaa milkaawe. Akhiratti illee karaa milkaawe. Dogoggorallee sirreeyfate. Waa hedduu saahiba isarraa baratee sirraawe hedduudha jiruu tana keeysatti. Namuma ati saahibdu naa himi, waan ati taate sin beekaa jee namtichi. Eenyu saahibdaa qofuma naa himi, waan ati taate anuu numan beekaa jee. Namtichi saahibaan beekama jedhan. Si akkas qajeelloo beekan abadan nama kana yoo wanni tokko ta si keeysaa isa wajjin wal fudhattu yoo hin jiraanne namticha kana saahibuu hin dandeessu. Wahiitu si keeysaa ta namticha kanaa wajjin wal fudhattu si keeysa jira. Allaattii lama namtichi tokko wajji erge arge jedhan allaattii lama. Allaattiin lamaan tun allaattii walitti firummallee qabduu miti, ta oollummallee walitti qabduu miti, bineensa wajji deemullee miti. Yoggaa laale bineensa lamaan kana wajji deemuu arge. Isa bineensi lamaan kun bineensa wajji deemuu miti. Bineensa uumattillee takka wal bira garree miti. Maaltu bineensa lamaan kana waliif fidee je'ee laale namtichi. Yoggaa laale maal arge? Bineensi kun lachuu hoggaa deemu ni hokkola. Wanni bineensa kana waliif fide hokkola sani jedhe. Akkasii beek. Fayyuma bakka garte jiraachuu hin dandeessu beek. Wayii si keessa jirata bakka san si harkiftu jechuudha. Bineensa illaanuu wanni waliif fide hokkola kanaan wal fakkaatanii walitti dhufan. Sanyii takkallee mi sanyii walitti dhuftullee mi. Ruuhii tantee qaceellotti ilaali. Eenyu falyanzur ahadukum arrajulu alaa diini khaliilihi falyanzur ahadukum man yukhaalilu jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Namtichi amantuma nama isa jaalatee saahibe irratti jira, tokkoon keessan nama saahibdan laalladhaa jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Tokkoon keessan nama saahibdan laalladhaa jedhan. Nabi alayhi salaatu wassalaam sahaabiin tokko nabi bira dhufee sahaabaan deemu tokko waa gaafate, qiyaamaa gaafate. Qiyaamaan yoom dhaabbatti jedha. Qiyaamaan yoom dhaabbatti jedhee gaafii akkanaa dhiyeesse. Namana maal qiyaamaa qophooytee qiyaamaa gaafatte jedhaniin. Salaatallee waa akkasitti hagas hunda salaanni kiyyallee waa cimaami. Soomanni kiyyallee waa hagas hunda cimaami. Ibaadan tiyyallee waa hagas hunda cimtuu miti. Illaa anni uhibbu Allaha wa rasuulahu. Wanni an qabu takkittiin ufitti beeku Rabbi jaaladha, rasuulan jaaladha. Anta ma'a man ahbabta jedhaniin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abshiir abbaa kiyya namuma jaalatte wajji taata. Eega Nabi jaalatte isaan wajji taata abshiir jedhaniin. Sahaaban oollaa Nabii taa'an sallallahu alaihi wasallam takka wanni akka jecha kanaa nu gammachiise hin jiru jedha Abdallah ibn Abbaas faan. Jecha afaan Nabii keenyatii bahe namtichi nama jaalatu wajjiin tahaa tana irraa gammannee jedhan. Ani Nabi nin jaaladha, Abbaa Bakrii nin jaaladha, Umar nin jaaladha, guyyaa qiyaamaa isaanii wajji ta'uun kajeelaa jedhe. Akkana jee beeki sahaabiin hogga hadiisa kana dhagaye. Eenyun saahibaa? Eenyu wajjin jiraadha? Eenyu wajjiinin taa'a? Namni hoggaa akkan yaa'u namuu saahibni hedduudha beek. Tokko saahiba ahlan wa sahlan jedhaniin. Saahibni ahlan wa sahlani kanuma wajji dalagatanii galan kanaa beeki. Kun namuu nagaa walirraa qaba. Ahlan wa sahlan akkam jirtan akkam bultan karaa bareeda kuni beeki. Kun nama hunda wajji jiraata namni. Akkam bultanii fi ooltee bultee nama hunda wajji jiraata. Laakiin saahibni kanaafi. Saahiba ni beeytan isin. Saahiba ni beeytan. Ka shari'aan immoo dubbattu kun ka ahlan wa sahlaanii kanaatiimi. Saahiba isin beeytan sani. Kanaafuu tika bareedaa kanaan deemnee duniyaa fi akhiratti illee warra Rabbi najaa baase Rabbi nu haa taasisu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.